Warshaan Brown Food oomishtummaa qonnaan bultootaa fooyyessuudhaan fayyadamummaa diinagdee kan guddisu ta'uu bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Ragaa Kabbadaa ibsan. Itti aanaan muummicha ministeeraa obbo Tamasgeen Xurunaa naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa magaalaa Dabra Biraanitti warshaa oomisha nyaata horii namaa fi qindeessaa boqqolloo Brown Food ijaaramaa ture eebbisiisaniiru. Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Ragaa Kabbadaa haasaa taasisaniin warshaan nyaataa Brown bu'a qabeessummaa oomishaalee qonnaa guddisuun ce'umsa industirii kan milkeessudha jedhaniiru. Dhiyeessii nyaataa badhaadhaa fooyyessuun guddina sammuu fi qaama hawaasa qulqullina qabu ijaaruu keessatti gahee qabaachuu eeraniiru. Oomisha boqqolloo akka galteetti fayyadamuun sadarkaa hardii fi addunyaalessaatti dorgomtummaa warshichaa dhimma birmadummaa biyyaa mirkaneessuu ta'uu hubachiisaniiru. Carraa hojii uumuun rabsaa investimentii haqa qabeessa ta'e mirkaneessuun misooma diinagdee itti fufinsa qabuuf barbaachisaa ta'uu cimsanii dubbataniiru. ይሄ በክልላችን እንደዚህ አይነት ፋብሪካዎች ከፍተኛ የሆነ የሥራ ዕድል የሚፈጥሩ በመሆናቸው ምክንያት በአንድ በኩል በክልላችን ውስጥ ከፍተኛ የሆነ መረጋጋትን የሚፈጥሩ በሌላ መንገድ ደግሞ ፍትሃዊ ሀብት ተጠቃሚነትን የሚያረጋግጡ መሆናቸው ሌላው የጥቅማቸው ሌላ ገጽታ ነው። አና አርጡማ ሁርሴ ገንደ ዲምቱ ጮቆርሶቲ ዳወናን ሆጂ ኢጃርሳ ሪቂቻ አሬሬ ታሲፈሜ daawwannichaan bulchaan duree aanaa arxummaa fursee obbo Ibraahim Aliyyi milkaa'inoota raawwii hojii galma barbaadamu geessisuuf hojiin deeggarsaa fi hordoffii murteessaa akka ta'e ibsaniiru. Itti gaafatamaan waajjira daandii fi geejjibaa aanaa arxummaa fursee obbo Maammed Adam piroojeektiiwwan eegalamanii ijaaramaa jiran riqichi diimtuu coqorsoo balee areeree fi riqicha rarraa biishee deedaa sadarkaa ijaarsi isaa irratti argamu saffisaa fi qulqullinaan xumuruuf kutannoon hojjetamaa akka jiru ibsaniiru. Lammii ga'umsa qabuu fi dorgomaa ta'e horachuuf barnoota qulqullina qabu kennuun barbaachisaadha jedhan Ministeerri Barnootaa Biraanuu Naggaan. Yaa'iin barnootaa sadarkaa biyyaalessaa 34ffaan mata duree barnoota haqa qabeessaa fi qulqullina qabu hundaaf jedhuun taa'amaa jira. Itoophiyaan bakka isheef malu akka geessuuf barnoonni filannoo jalqabaa ta'uu kan ibsan Ministeerri Barnootaa Biraanuu Naggaan yaa'icha irratti ergaa dabarsaniin lammii ga'umsa qabuu fi dorgomaa ta'e horachuuf barnoota qulqullina qabu kennuun murteessaa ta'uu eeraniiru. Kunis sadarkaa dursaa idilee irraa kaasee hojjetamuu akka qabu hubachiisaniiru. Dhaloota ijaarsa biyyaaf bu'uura ta'e horachuu keessatti qooda fudhattoonni gahee isaanii akka baatanis gaafataniiru. ሁሉም ኢትዮጵያዊ ልጅ ከማንኛውም ጋር መወዳደር የሚያስችለው ብቃት ያለው ጥራት ያለው ትምህርት መስጠት ከቻል ያኔ ፍትሃዊነትን አሰፈንን ማለት ነው። Itoophiyaan yaa'ii qabeenya qilleensaa 32ffaa mootummoota gamtoomanii akka qopheessituuf biyyoonni hirmaattota walii galaniiru. Jijjiirama qilleensaa qolachuuf hojiilee hedduu kan hojjette Itoophiyaan yaa'icha qopheessuuf gaaffii dhiyeessuun ishee kan yaadatamudha. Biyyoonni yaa'ii qabeenya qilleensaa 30ffaa mootummoota gamtoomanii qopheessummaa Biraaziliin geggeeffamaa jiru irratti kan hirmaatan gaaffii Itoophiyaan dhiyeessitee sadarkaa yaadaatti fudhataniiru. Pirezidaantiin yaa'ichaa Handree Kooriyaa Doolaagoon hirmaattonni yaa'ichaa Itoophiyaan yaa'ichaa akka keessummeessitu waliigaluu himuun ifatti itti gaafatamummaa fudhatteetti. Yaa'iin qabeenya qilleensaa 32ffaan kun bara faranjootaa 2027 Itoophiyaatti geggeeffama.